Godaannisa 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 godaannisa. Godaannisa godaansaa. Godaannisa godaansaa. Godaannisa godaansaa. Godaannisa godaansaa. Godaannisa godaansa maaliin fayyisa godaannisa godaansa yoomumaa nu rambisa rabbi jira yaadda hiyyaaboo na dura guyyaa boruu haala kanaa sirraa jijjiira. Godaannisa godaansaa. Barreessaa fi qopheessaa Mujaahidiin Haroo. Gulaalaaf qindeessaan Abulkhayr. Taatonni garee Ahlul Khayr. Ispoonsarri diraamaa keenyaa garee sumayyoota bilaalota kajeeltota Nasrii fi Jannata. Godaannisa godaansaa kutaa 10ffaa. Godaannisa godaansaa. Godaannisa godaansaa. Godaannisa godaansaa. Godaannisa godaansaa. Godaannisa godaansa maaliin fayyisa godaannisa godaansa yoomumaa nu rambisa. Mee abbaan mar dhugumatti gaa algadda jarjartee raftee na fakkaata. Garuu inni si gaafadhu baay'eetu jira na bira. Sitti hin fakkaatin himi gaa. An takkaa dhalaa hojii dhaddacha taa'een beeku maal jechuu keeti? Dhalaadha akkana hin jaamu. An jechuun haadha ilmaan keetii haadha ammaar keetii ammaar sayyoo gabbee suma fakkaata. Saniifuu nama ilmaan dila kana sii dhaleen arra dhalaa jettaa. Wanni hundi marii feesisa. Yoo wajjin mari'anne malee bultiin tun ka jiraattu natti hin fakkaatu. Hayyee maal jechuu keeti himi kaa? Yaa abbaa ammaar mee dhugumatti halgaddaas waa'ee fuudhaa takka kaasteeti dhaabde. Mee egaa abbaa ammaar dubbii tana nan dhoysiniiti waa hunda sii hin ta'a jeetiin jira. Ifiin sii qaba hanga jiruutiyya. Mee wooma jira hundaa'uu naa himime. Haaya badaadde ta biraatoo ittii deemee ta fuudhaa silaa'uu shakkiin qabdu. Ee bar ilmaan kunis nu malee hin qaban nuti dhalee. Keessaafuu ilmoon alaan hin toltu manaan tolti. Saniifuu ilmaan kun ala deemanii akka ijaalaatti ala jiraachuurra maqaa keetiis maqaa kiyyaasii miti. Saniifuu waan malee fakkaata. Akka sirraa eeggamutti ijoollee tana akkanarraa eeggamutti ol deebisnee ijoollee tana mana jiraachisuu qabna. Mee naafeeti gizee as teenyee nyaata nyaannu kana midhaan hedduu nurraa hafamma. Odoo ijoolleen jiraatte akka fedhillee ta'u itti deddeebi'anii ni nyaatan ijoolleen nyaata kana. Ati ijoollee ta'e beeleessuu dhiisi ilmaan alaatu beela baasuu jirta. Ijoolleedha. Ee mee ijoolleen tun odoo ati naaf ati manaa nyaannu isaan akkamitti beelawan? Ijoolleen niin dhale an ilmaan jechuun midhaan onneeti obboleessu. Akka fedhallee yoo ta'e garaan nan danda'u ilmaan kiyya garaan jabaadhu. Ee aboomee ta fuudhaa tanallee qacacuma godhi. Sadaa'imman kiyyaa tana garuu manguddoonis amma dura nutti dubbatanii jiran dubbiin tun matana nyaachuu jirti. Dheengadda ishee yaasiinis Abdi Siddiiq hojjettama mana dhufanii magaalaa keessatti sanuma haasawaan jaan barra si faradaa tanaan ejjaan saana faraddaami. Ganda keessaa naasoo itaami maasti kaana godhatanii afaan hin qaban gandi guutuun gizeen magaalaa dhaqe tanumaan dhaga maqaa na balleessitanii. Bee magan maaluma jaa abbaan ammaar akkamitti an faradduudha shanyiifuu hin qabne bismillaahi. Ee bargaa yaaboo ani kun maqaan kiyyaas guddaadha. Maallaqa kanaas rabbumaan naa kan ilmaan kiyya waa deemanii beela'uunis narraa hin toltu. Uummanni waa isaatu itti balleessee ijoollee alayyaasee takka ijoollumaa beelee naan ja'an malee waa ijoollummaa ijoollee tana baalagummaa si gayyaase naan ja'ani. Waa haadhaa si gayyaase waa siin hin ja'an anumaan nama maqaan firraa ammas isaan kana barbaadee galchuun dirqama firraa. Ee yaaboo abbaa ammaar kiyyaa mee garaa dhiburra miila dhibuu wayya ja'anii saniifuu ilmaan kana mee if darariituma ol deebisimee manumatti. Takkallee nus hin dhibiniiti hunda rabbi siif haa mijeessuu fuudha ta'us. Marabbaa sirraa hin galchaa ta biraatiifis hin rakkatini. Rabbi sirraa hojii waan sodaattus. Egaa ijoollumatti yamana naa deebisnaan ta fuudhaatu si duran dhaabbadhu qaarritii bana abbaa kiyya. Lamaa mi sadii mi shari'aa bira hojjiisi yoo feetellee yoo fuutellee. Aarri sirraa mul'ata laal ta aaraa jiru jirta. Hin aarin hin hinaafu jetta malee ni hinaafta siin beekaa. Ta'ullee ammoo ijji na bana laal mataan kiyya faadha akkanumatti hin fuudhu shari'aa alaas hin bahu. Niin fuudha shari'uma keessatti hin fuudha. Ammoo siis hin rakkisu akkana fuudhuun duraatiis ka hajjii si geesseetiin laal. Hajjiidha taakka. Anuu hajii mi yoon hajji si geesse malee naaf hin taatu bar. Achi booda akkasii warshaa tokko siif hin bana. Warshaa maali? Warshaa bishaanii tokko siif hin bana kampaanii jechuudha. Ayi maali eela qotuu deemta boombaan numa hin jiru. Ati bar magaalummaan tun siin galtu yaa zabiiba. Warshaa bishaanii bishaan saafiin baanaa bar. Laal haayilaandii. Warshaa guddaan sii bana ka bishaanii laal kaampaanii warshaa bishaan saafii. Haayilaandii kan agartaami? Kunoo kanaan sii bana laal. Hami saafiin hollaa keenyaa sanii. Lakkii saafii abbaa guddaa kiyya irraa hin baasee fi akaakuu kiyya tokkoon akka malee jaaladha. Haaya mee hajjii na geessitee warshaa naaf dhaabdee haaya gamee Satanarra caaltuu naaf goota naf fakkaata akka ilaalcha kanatti sa'anii si'achi kuttee meeqa amma silattuu gaaroommina jaarsaaf ijaartii waa haasawaniin fixanii birumaa lixanii akkuma afaan keetii rabbi haa godhume. Afaan nyaataa isaa irra taala kanuma akkam fiddisa? Afa takkaa ifiifuu saanaa keessaa nyaanne har'a sii fideessanuu. Saayibii bar taala haa kan fidanii beekta? Taala bar kanuma kasalaan ta'e maaratan fidee hajima masaafiidhaaf ni aadaa irraa asumatti kana mayyaannee fi fakkaata malee. Garuu tokkichi garuu wayyuma xiqqaa wayyaa qaba. Tokkichi wayyumaatii. Awwaala keessaan fideen siima. Kalaal magaabaraa keessaa cilee namaaratanii qorqorroo gubbaa kaanii akka nama daaraa namaaruuf fidee dhufe sanaawu. Gaafa shamarree ta'uu isaa kaati tokko jajjallaadha waan kaasaa gartee. Kasalaan nammaaranii bar girgiraa irratti wayi kan nyaatanii seete. Fallaana sallaadha kan hoxiiruu irraa dhiqamee harkatti jajjaraa fidanii beeksisa. Dhagee afaan yaa jiru haaji tokko karaa karaa yoo dabre laal waan barcaa isarra illee taatu dubbuu qabda afaan qabda miti walaloo teessa ka'oo naaskilee hin dhiqattu nuti har'a waan barcaa ittiin dubbii teessu kaa'essu. Haji Mammasaa ni moo? Haji Mammasaa fidii dhufa kaa'e. Haji Mammasaa fi osoo afaan nyaataa jiru irraa fudhuu hin dandeenyetti ni adda. Afaan nyaataatti xiqqasha faalaa madaabara irraa keenya kaanii dhokachuu qaba goon sodaatame jabaa keenya. Awwan jaarsanii sodaadha. Kishaan kaadda kishaan kaadda isa Anni boqoddaa isin jarafa. Akkasuma laal boodammoo irtaan seenii ilaalamoo mangalmaa deddeebi'ee seeni. Boodammaa kaatis dhufuun kiyya dirqamaa. Makiinaa isaa dura namaan ba'a achi booda ni mucaadha achi booda lammaa fuuna. Ji'a dachii jala agarsiisnaan siin jeetti dhiisa qaatanarra. Karaa fadhiin haa tolaa irraa kun akkam goone amma laa kadhee. Makiinaa jabuuti tokko ani faaraan beektaa miti kaasina deemu sana buta takka takka moosalii leenuu fidaa beekte. Isaatu beekaa makiinaa irra daleetinaan jennu jabuuti. Nuun dhabne deeman tana waan akkana tana yoo godhu baanne maal akkam taanii nyaannaa'u. Laal baas boodaan daasawaaraa sun tin diyaasfooraan sun daatoo deema laal arra booda yoo tan waraana dandeessan. Hai kaachaa jiru jiru sana hajii saawoo qoy qoy walaloo qopheeffadhu hoo karifate. Hai usmee akkam jensa? Awwa hoda jiru. Booti dhoko dhoko dhoko. Booti. Ayi bara mu wada kuma shimbiroo mukarra galuu nu hafe malee wanta kan nu namne bara. Haji haji urji saji gammachuun si wajji. Haji haji ayi ayi ayi. Awwatun akkam godhatisa? Boo hadiraas jira. Awwa jira guyyaa jumaa dhaaba guyyaa jumaa. Guyyaa jumaa. Ispoolirraa dhoboda. Tasbii shayitaana. Gurbaan tokko hin jiru isin keessa ibsaan. Dhaabsaan jiru wal bitanii. Sun baanaaf naa himi kaati. Ilmi maarree? Hai maal isaarra makiinaa tun dhuguun feetu samaani haaji makiinaan sirriitti sii dura bareedaa makiinaan irra sirriitti fokkottee jirti maali. Kun akkam godhata boo boo dhamaatu ijoollummaa akkam biraan dhufe yaa rabbii kiyya. Gurbaan isin gaafadhe bara saahiba keessan kakka keessanii san imaama masaafiitti jaanee siyaasa waliin hin galcha. Ibsaan beeytanii isin. Ibsaa ibsaa ibsaa. Ibsaa ibsaa ibsaa. Maqaa kana kan galma jira hoo hoo keessa yaali. Maqaa ibsaa fakkaatu. Maal qabdu immoo? Boo imaan isin hin jeer. Pirezidaantii keenya dildila irra taa'uu kursii irra taa'uu keenya akkana biraa ni qabna hoo. Har'a guyyaan jimma sagaayaati. Jimmanni bara haajii fa'aadha malee keenyaa miti bara. Boru sabti qa. Sabti tokko tokko haajii keenya sabti bitaa beekaa. Maal jechuu keenya jimma har'a guyyaan jimma tate. Laal waa xiqqoo haa waan ta'e laal ejjiba walitti qalatee Haajii ni beektaa meesa bara. Mala keessanii haajii arjaa jechuu isinii mani. Har'a gandaraaree citaan birki birki haajii maamasaa fi asuma cinnaalaati. Haajii bara iyyaaluma ture bara jara nama beekaa waan akkana danda'a dubbiin godhu ni kanna. Haajii mammasaa fi nyaanni isaa foon maa fi xaafii. Aboo ati hin beektu walaloo. An foonumaa fi xaafii bichaa nyaadha. Fedhu marqaa nyaadha. Fedhu mixaayisii nyaadha. Kan hin fedhu filadhe. Ati tun sin baatu deema maala dalagadhu. Erbee wayi. Waan nuti akkuma keenya seenee bara tujaaroonni foonumaa fi xaafii nyaatan nuti waan kana gara nyaannu. Walaloo hariisa Joonsiin haa beekamu Joonsiin haa takka maqaa himote. Ifaa karramillee magaalaadhaa furjii haji mammasaa fi gammachuun si wajjii mee takka harkaan karaa kishaa gajjii. Aboo ati doolaaraan na kishan jire baankittiin dhiise malee haara nan baasu qarshiin Itoophiyaa tunilleen hoodhoon siin jeesaati akka keetii kana malee kunfaan afaan shuunatti haa godhatu waan hin beekne. Hoo. Haji faaruu jira tanaan naa ni geessi ni geessi ni geessi. Awoo Maali haajii afaan qofaan haasawu harkaan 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 isaa Faafrikaa isaa barbuu bara eegumatee nyaana as geessee barbuu. Aboo isin geessi deebaa ganaallee jabaadha. Haajii haajii. Boo ati kottumee maallaqa fudhate. Eenyu siin jaan boo ati? Joonsiinaa. Joontiini laal mucaa tokko dhageeffadhu boo usaa boonurraa afaaniin. Mucaan ibsaan siin jees kana jechuun sittiin gadhiisa irra boodaas dhufe barbaadi sinna qabinaan eeginiin ni dhufaa yoo argite mucaa milikkata isaa yoo fete yoo maqaa isaa hin beekne mucaa diimaa allaa dheeraa. Solloqaa tokko isaa. Aboo siyaa solloisuuti. Naa eegi mucaan solloqina qaba aboo. Ilma Maamma Saafiiti bar. Sana narra dhiisiin jee maammi lama booda gad dhiifta anis ittiin gad dhiisa. Awoo laallasa maaginatiin illee ta'u barbaannee yoo mucaan kan qabu taate ilaalletti fidamu. Haji yoo fedhe waan nu fedhe nu jee nuti maallaqa nu dhoyinaan hin dubbannu. Akka raboo laal ibsaa miti ittisa dhaamsa walii barbaannaa fi. Hello, assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Hello, dheengadda obboleessi kiyya silkii sirra bilbilee ture maaliif irratti cufte? Eenyuti garuu sin beeyne? Ana Abdii Ayidiiti. Oo Abdii si isa sinamaan na bira jiraafin silkii cufee bar. Maali lolli ijoolleen si eegaa jirti deemuun barbaanne moo? Lakki Abdii bar deemuu numaan fadhaa sheebaa tokkoon janajjanu jira yoo waarraa harkadhe jeeti bar. Alaa kulli yaal waan salaataa deemuuf dafiitii maallaqa xayyaar godhiitii naa bilbili. Haya Abdii siifin bilbila ammaa hanga baatii takkaatiin eegu jira jaarsi tujjaara hanga inni qulfii irraanfatuun eegu jira abshir siifin dawwala maassalaam. Haye haye maassalaam. Dhiiroo mucayyoon tun na dhageessee jirti moo rafut jirti moo ni dhageessi. Hanaane. Rafuttiin jira wayii rafuttiin jira haa. Waan jette takka takka si dhageetiin jira. Inumaa baasaa akka fidatte. Wayi sitti nafne haa maallaqaa deera kiyyaatiin galaana ceeta bareedduu. Hattu qulfi jalaattaa inumaa hanga inni qulfi lafa kaayyatu eegda haa. Silaa'uu maal gootaree isa itti qaraasee jirta. Wayi nani minka hanaane rabbi sodaadhu nani minka nani minka. Sinimu. Arruma na sattari walitti hin deebi'u. Ati hanga yoom jiruu teetiif faradaa jiraatta? Ati faradaa jiraatta? An sidhoo isaattiin jiraadha. Waliin faradu walii haqaan hima walii haqaan dubbadha. Faranne haa bareeddu. Yoo nani himne na laalta. Himi haa duba himtu maal fidde? Ni hima. Waan takka nan goota. Siin garsiisa waan takka. Xurii qeensa jalaan irraan kaastan himi. Wallaala ni hima ni hima. Maali maali yaa